Fasaad yeroo gartee fasaanni ballatee diin islaamiin deemuun jabaatte kana keessatti shari'aa islaamaa naa qabadhaa ummata keenya. Kullunaa sanarhal, hundi keenya bar fe'achuuf teenya obboleeyso. Imaamu wa khatiib masjid al-qadiim, imaama guddaa masjid al-qadiim akka aanaa kanaatti kan khutbaa bakka takka sagadan eeysa jiran isaan san obboleeyso? Arra naa fi isiniin masgiida Abulkees wajjin jirru kun sanarhal, guyyaa tokko yaa'uuf teenyaa quba qabaan. Fe'achuuf teenyaa beek, itti himi lubbuu tanatti. Guyyaa nuti fe'annuuti as deemu jira fuulduree keenya. Maalumaan fe'achuuf teenya obboleeyso? Nuu tawhiida qabu yaa namo. Nuu gartee islaminnaarraa deebi'e yaa na ahbaabi. Walaa yabqaa ahad, nam tokko duniyaa irratti hin hafuu beek. Wala yuqallidu fi haadhihi dunyaa ahad, nam tokko duniyaa tana keessa zalaalam hin jiraatu, hin turuu beek. Walkullu sayufna, namuu ni baqataa beek, namuu ni fe'atanii dhabama. Illaa rabbul arbaab, Khaaliqa tokkicha yoo taate malee nam tokko asitti hin hafuu beekadhu obboleeyso. Fakullunaa mayyituun, nu hundi obboleeyso ummata du'aan feetu beek. Guyyaa tokko dhufa, guyyaanuma kanaa fi si qataa'u kanaan abaluu du'e janii quba nullaachuudhaaf ta'an. Guyyaa san booddeen teenya maal ta'uudhaaf teeysi? Man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha illa Allah dakhala aljannaa jan ergamaan Rabbi. Sadaqaan tee kaardii teetirra jirti. Salaanni kee kaardii teetirra jira. Soommanni kee kaardii teetirra jira yaa abbaa kiyya, yaa obboleessa kiyya. Wa kullu yawmi yuqarribuka ilaa qabrik. Guyyummaan dhufu kun qabri si geessu jira, quba qabaadhu. Guyyummaan bari'u kun gara qabrii si shorroysi jira, quba qabaadhu obboleessa kiyya. Arra carraa qabdaan rafin abbaa kiyya. Arra carraa qabdaan rafin yaa ummaa tiyya. Yaa obboleessa kiyya, carraa jireenyaa kanan naa fayyada. Yaa obboleettii tiyya, carraa jireenyaa ka arra keessa jirtan kanan naa fayyadam. Irraatii wajjiin ukhuwwa isin barsiisu ashaaraa bareedduu kaayii dabri ja'a. أولا عباد الله، أسأل الله العظيم حياكم الله وبياكم وسددكم على طريق الحق خطاي وخطاكم، ثم ونسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يرزقني الله وإياكم في دار كرامته إخوانا على سرر متقابلين، أي آثار جميل قبل الرحيل. Obboleessa kiyya jaalatamaa, obboleettii kiyya filatamtuu, har'a guyyaan har'a keessa jirru kun guyyaa duniyaa dhiiroo fi ati boru maalii yaadatamuudhaaf ta'e? Guyyaa tokko dhufa, guyyaa ilmaan kee gadhiiftee, alaa mana kee gadhiiftee, mana kee kazooruu sanitti dabartu. Obboleessanii maal nu keessee deemuu deemu? Asarri keenya maal fakkaata? Wanni nu booda rarra'u maal fakkaata? Seenaan keenya seenaa nu arrabsuu lakkifnee deemnamu, seenaa obboleessa kiyya duba nu xureessu immoo seenaa nu faarsu lakkifnee deemnaan? Obboleessa kiyya, mata dureen keenya kanarraa asirratti rarra'a jechuun فكم من المسلمين أو فكم من شباب وشابات، dardara meeqaan tami obboleessu ka seenaa isaa balleessu jiru, shamarran meeqaan tami obboleessu kan seenaa isii balleessu jirtu. Obboleettii tiyya, ati maalii yaadatamtaarra guyyaa boru, guyya gartee يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Guyya Rabbi subhaanahu wa ta'ala fuuldura isaa tokko tokko dhaabbannu, guyya qabeenyi keenya nu fayyanne, guyya gartee obboleessa kiyya ilmaa fi ilmoon keenya nu fayyanne san, anaa fi ati gartee maalii yaadatamuudhaaf teenyu? Eega gartee abbaa guddaa taanee qabrii tarre, dhaloonni nu boodaa dhiiroo maaliin nu yaadata? Viidiyoon tee ta'arra martu boru maaliin dhiiroo? Yaa warra TikTok, maaliin muraataa TikTok keessan eegee isin harkifirraa gara qabrii gad dabartan? Yaa warra gartee social media, yaa warra Facebookaa, Facebookni mee eegaati qabrii galte maaliin muraaf ta'a dhiiroo? فإنا لله وإنا إليه راجعون. Anaa fi ati maalii yaadatamna? Ilmii yaadatamna. Maalii yaadatamuudhaaf teenya? Hedduudha namarraa kan muuziqaadhaan yaadatamu, fa innaa lillaah. Hedduudha namarraa, duba obboleesso, kan zinaadhaan yaadatamu, fa innaa lillaah. Hedduudha namarraa kan mana farshootiin yaadatamu, fa innaa lillaah. Ka kursiin mana farshoo isa dhabuudhaan hirmattu, fa innaa lillaah wa innaa ilayhi raaji'uun. Hedduudha muslimtoota irraa, obboleesso, kan gartee humboodhaan yaadatamu, kan zulmiin yaadatamu hedduudha beeku. Ati har'aan tana gangster taatee namumma duniyaa tanarratti nama caccabsee nyaatu gaafa taatu, hoggu asirraa akhiraa tarte maalii yaadatamuudhaa teessa dhiiroo? Yaa nama qabeenya namaa nyaatu haqaan alatti, yaa nama zulmii lafa gaddaaf, boru seenaan kee maalii muudhaa teessi gaafa ati asirraa gaddaaf? Aboo dhiisi, inni zaalimaa jedhimu, aboo dhiisi, inni gabricha Rabbii jedha. Yaa obboleessa kiyya, yaa obboleettiin kiyya ta TikTok irraa wallistu, mee ati maalumaan yaadatamuu teessa? Wallee beeka TikTok tanaan yaadatamuudhaaf teessa? Yaa wallistoota, yaa warra muuziqaa baasu, dhiiroo, isin maalii yaadatamuu teessan? Muuziqaan yaadatamuu teessa? Yaa obboleeyyan kiyya, milikkata gartee hin barbaachifne fittiin godhinin dhaamsa kiyya duba. Milikkata fokkotaan hin yaadataminin dhaamsa kiyya. Akka boru milikkata bareedaadha, akka boru seenaa bareedduun nu yaadatan, arra lakkoofnaa fi isinirratti dirqama. أولا عباد الله، obboleewwan kiyya، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Lubbuuti yadinoitu kanaa fi teetiifiin duraan dursee soda Rabbii fi laaluu barbaada. أحبتي، إياكم أن تهملوا أوقاتكم. Obboleewwan kiyya, itti aansee wanni inni dhaamumaas yeroo qabnu tana sodaa Rabbiit irratti kafinnu. Yeroo har'a duniyaa irraa qabnu tana carraadhaa beek. Guyyaan har'a Juma'aa ka isin gartee khutbaa bakkanatti akka hoomacha baarteessan kun maal ibsuudhaaf ta'a? Khayrii ati keessa jirtu sana ibsuudhaaf ta'a. Quba qabaadhu. Guyyaa keenya kanatti haa fayyadamnu hundaan sana yeroo. عباد الله، فتندموا يوما على ما فاتكم. Yoo kana didde, yeroo kee gartee ibaadaa yoo dabarsuu didde, guyyaa tokko sa'aa ashaaba keessa jirtu irraa gaafatamu. Sa'aa irra keessa jirtu kana keessa sheena'uuf teessa. Maalumaaf hin gartee badii keessa dalagettee sheena'uuf teessa. Ilmi namaa sa'aa keessatti akka dalage, sa'a keessa mana murtii dhaabbatee cubbuu masakkare, sa'a keessa cubbuu gartee namaaf masakkarsiise, sa'a keessa nama zallame, sa'a yartee keessa zinaa dalage, sa'a keessatti hannaaf bobba'e, hunda isaatiif sheena'uuf ta'a guyyaa tokko dura. Otoo guyyaan sanuutti hin dhufne, arra lafaa kaanee fuuldura Rabbiitti tawbaa harka ol qabunnaa isin qabdi. Rabbi سبحانه وتعالى guyyaan tokko as deemu Qur'aanaan nu hime. يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. يا رب سبحانه وتعالى lubbuun takka lubbuu takka homaa godhuu hin dandeenye. Guyyaa ilmaanatti qabdu tokko homaa si godhuu hin dandeenye. Guyya santu as deema akhi. Guyya namni walirraa baqatu. يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه. Guyya gartee ilmoon haadharraa baqatu. Guyya ilmoon haadharraa baqatu. Guyya abbaan ilmoorraa baqatu. Guyya gartee saahibni saahibarraa baqatu. Guyya obboleessi obboleessa lagatee baqatu. Guyyaa santu naasirraa fuuldura. Keeddira yaa abbaa kee, yaa obboleessaan Rabbiif jecha jaaladha, yaa obboleettiitii, guyyaa kana naa yaadadhu. Guyyaa kana fuulduree keenya jira. أحبابي في الله، عباد الله، yaa gabricha Rabbii, yaa gabrittii Rabbii، اتقوا الله حق التقوى. Sodaa dhugaa san Khaaliqa keenya haa sodaannu. وتمسكوا بشريعة الإسلام، لا سيما keeysaa عند ظهور الفساد. Yeroo gartee fasaanni ballatee diin islaamin deemuun jabaatte kana keeysatti shari'aa islaamaa naa qabadhaa ummata keenya. عباد الله، كلنا سنرحل. Hundi keenya bar fe'achuuf teenya obboleeyso. Kaleeysa إمام وخطيب مسجد القديم، imaama guddaa Masjid Alqadiim akka aanaa kanaatti kan khutbaa bakka takka sagadan, eeysa jiran isaan san obboleeyso? Arra naa fi isiniin masgiidaa bulkeessu wajjin jirru kun sanarhal, guyyaa tokko yaa'uuf teenyaa quba qabaadhu. Fe'achuuf teenyaa beek, itti himi lubbuu tanatti. Guyyaa nuti fe'annuuti as deemu jira fuulduree keenya. Maalumaan fe'achuuf teenya, obboleesso? Nuu tawhiida qabu yaa namo. Nuu gartee islaminnaarraa deebi'e yaa na ahbaabi. Warra islaminnaarra deemu Rabbi nu haa taasisu. Walaa yabqaa ahad, yaa duniyaa gadi galoo ummata keenya karaarraa meeysite. Walaa yabqaa ahad, nam tokko duniyaarra irratti hin hafuu beek. Wala yuqallidu fi haadhihi dunyaa ahad, nam tokko duniyaa tana keessa zalaalam hin jiraatu, hin turuu beek. Walkullu sayufna, namuu ni baqataa beek, namuu ni fe'ata, ni dhabama. Illaa rabbul arbaab, Khaaliqa tokkicha yoo taate malee nam tokko asitti hin hafuu beekadhu, obboleeyso. Fakullunaa mayyituun, nu hundi, obboleeyso, ummata du'aan fe'atu beek. Falmawtu aaqiba, duuti, obboleeyso, aaqibatun likulli hayy, booddee gartee nama duniyaa tanarra jiraatu hundaaf, obboleeyso, duuti duba. Duuti ballamaa beek. Anaa fi sirraa hafti jettee mataa wal hin qabin. Narraayii si naftuu, sirraayii si naftu. Akka Umar ibn al-Khattaab jee radiyallahu anhu wa arda amiira al-mu'miniin. Biyya tanarraayis ni dhageenya namaa du'e. Biyya tanarraayis ni dhageenya. Bahaa fi dhiya jidduu namaa du'ee numa dhageenya. Quba laatta yaa Umar, lubbuu namaatti abalu quba laatta. Na abaluu du'e jetta. Guyyaan tokko dhufuuf ta'a, Umarii du'e ka ja'an jee duba. Guyyaa Umar ibn al-Khaxxaabii du'e jedhanii quba sillaatantu as deema je. Yaa nafsi, yaa lubbuu tiyya dilooytu, yaa obboleessa kiyya. Guyyaa tokko dhufa, guyyaanuma kanaa fi si qataa'u kanaan abaluu du'e jedhanii quba nullaachuudhaaf ta'an. Guyyaa san booddeen teenya maal ta'uudhaaf teeysi? Kamaa qaala Rasuul sallallahu alaihi wasallam: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha illa Allah dakhala aljannaa jan ergamaan Rabbi. Namni booddeen isaa laa ilaaha illa Allah taate jannata gale jan. Alaamaa kaana min alaman, hujiidhaan warra harkatu nu haa taayisu duba. Ahbaabi fillah, wa khitaamu kullu shay, duuti tun duba booddee nama hundaati, xumura nama hundaati, quba qabaadhu. Wa nihaayatun kullu mawjuud, wanni argame hundi isii ni dhabamtii beeki, obboleessa kiyya. Siwaa rabbul macbuud, Rabbii keessan kaa'imma gabbaramu kana malee wanni addunyaatti irratti argame hundi isii ni dhabamti, obboleesso. Falkullu sayamuut, wanni hundi ni dhumtii, ni duuti. Illaa rabbul izzati jalla jalaalu, Rabbii qiyyaa fi kee jabaa kana malee waa hundi ni dhabanii manii beeki. Walaa mafarra min, guyyaa san kan ribti baqannu tokko hin jiru. Daandiin horii nu takka hin qabnu yoo kara Rabbii keenyaa taate malee, obboleeyso. Wa ba'da al-mawt, du'a booda, obboleeysa kiyya, yujaazaa kullu insaanin minnaa bimaa amal, namuu sartifikeeta isaa fudhata du'a booda. Sartifikeeta gaarii ta'u, badaa ta'u, waan asirratti dalage kaardii isaa fudhata duba. Kaardii teessanii fatanaa kuftu, fatanaa baatu kaardii teessanii himaa, quba qabaadhu, obboleessa kiyya. Fi haadhihi alhayaati dunya, kaardiin gartee waan ati jiruu duniyaa tanarra dalagatte ibsiti kaardiin tee, obboleessa kiyya. Sadaqaan tee kaardii teetirra jirti. Salaanni kee kaardii teetirra jira. Soommanni kee kaardii teetirra jira, yaa abbaa kiyya, yaa obboleessa kiyya. Warra gartee sartifikeeta nagee harkate nu haa taasisu. Ibaadallah, wa anta munzu kharajta ila duniyaa, guyyaa gartee gara duniyaa irraa dhufte irraa jalqabdee, obboleessa kiyya, wa ajaluka yanqus, qaaxaroon teenya irrachaatuma jirti. Guyyaa haati si dhalte irraa eegaltee ilaa fi yawminaa haadha, hanga guyyaa irra isin keessa jirtanii kanatti qaaxaroon teenya irrachaatuma deemu jirti. Ganama kana hoggu barii irraa eegalee amma tokkoo miti irrattee jirti, obboleeyso. Wa kullu yawmi yuqarribuka ilaa qabrik, guyyummaan dhufu kun qabri si geessu jira, quba qabaadhu. Guyyummaan bari'u kun gara qabrii si shorroysi jira, quba qabaadhu, obboleessa kiyya. Ibaadallah, walaa ahadun minnaa ya'lam mataa ya'tiihi al-mawt. Mee Rabbii ja'aati eenyuu keenyaa beeka? Guyya gartee du'a isaa eenyuu keenyaa beeka? Biyya keessa duullee eenyuu keenyaa beeka obboleesso? Watufaarika jasaduhu ruuh. Guyya qaamni isaatii fi ruuhiin isaa gargar baatu kamii keenyaa beeka dila taa'u kanarra? Mee eenyu beeka ol kaanaa hima? Namni himu tokkolleen hin jiru obboleessa. Wa idhaa maata al-abd. Hoggu ilmi namaa du'e faadat ruuhuhu ilaa rabbul aalamiin. Ruuhiin teenya gara Rabbii keenyaa tartii beek. Falan yakuunu ma'ahu ba'da mawtih. Obboleeyso, eega ati duutee wly wanni takka wanni sii wajjiin jiru takkalleen hin jirtu. Illaa maa qaddamatuhu fi hayaatihi min a'maal. Waan gaafa jirtu dalagatte yoo taate malee yaa obboleessa kiyya. Arra carraa qabda arra fin abbaa kiyya. Arra carraa qabda arra fin yaa ummaa tiyya. Yaa obboleessa kiyya carraa jireenyaa kanan naa fayyadam. Yaa obboleettii tiyya carraa jireenyaa ka arra keessa jirtan kanan naa fayyadam. Kheyrii carraaqqachuudhaan. Cibaadallah. Annaka mitta al'aan. Fakkeenyaaf obboleessa kiyya. Amma duuta yooniif isin jaammee maal goota obboleesso? Maa atharuka ba'da al-mawt. Mee maal nuu lakkiftee deemte tasi kanatti sabbarru? Maal nuu lakkifte mee jiruu tee tana keessatti? Waan hawaasni itti sabbaru. Fakkeenyaaf Umar ibn Khattaab radiyallahu anhu waan isa sabbarru nuu kaa'ee deeme. Ergamaan Rabbii hadiisa dila kana risaalaa dila kana nuun gee waan isatti sabbarru nuu kaayee deeme. Asara jechuu obbolee ashaaraa bareeddu nuu kaayee deeme jarri. Abu Bakri ashaaraa bareeddu nuu kaayee deeme. Tan nuti irra yaanu obboleesso. Fakkeenya furadhu. Khaalid ibn Waliid jaynummaa isaati irratti hanga abaleen isaa diin irra caccabtee dhumtu obboleesso. Diin kanaaf laffeeti shabaabni na fakkaachuu qaba jee diin isaa eeguu keessatti. Arra ashaaraa bareeddu nuu kaayee tare. Abdurrahmaan ibn Awfitti achi dabre. Abbaa qabeenyaa qabeenya isaa diin Islaam irratti fixee ashaaraa bareedduu kaaye abbootii qabeenyaatiif obboleesso. Abdalla ibn Abbaas inni achi dabre. Hibru haadhihi umma injinara Quraanaa. Quraanaan nama hawaariyyaa nam 40,000 ol guyyaa tokko diin Islaamitti deebise. Ashaaraa bareedduu nuuf kaayee deeme ahbaabi. Mus'ab ibn Umeyri da'awaa tana irratti qabeenya dhabe, fira dhabe, walaw kaana kafanattiin kafanaman dhabe obboleeyso. Hatta al-idkhir hanga gartee citaadhaan hanga fuudhanii obboleeyso reefki isaa citaan kafanamu takka kafanuma adii tokkollee dhabe diin Islaam kana irratti. Ashaaraa bareedduu nuuf kaayee deeme. Ati yoo maal nuu dhiisuu deemta obboleeyso? Yaa abbaa kiyya mee maal nuu dhiisuu deemta? Maal ilmaaniif dhiifte? Ashaaraa tee ta ilmaan kee irra deeman. Faana bareedduu seenaa boru ijoolleen seenaa abbaa keenyaatii siin tun jedhan. Mee diin islaam keessatti waan bareedduu takka ta ilmoon tee irra deemtu maal nuu keessa mee natti himi. Yaa ummaa tiyya ummaan teenya Aayishaan hadiisa dila san nuu gabaabsitee dabarte. Khadiijaan nama Rabbiin salaamtaa shaggii samiirraa ergeef diin islaam cinaa dhaabbachuu keessatti dubartoonni sahaabaa hattaa Ummu Ayman baraka haati teeysan wayudaawuuna aljuruuh hanga gartee kan madaawe wallaananii qarbata bishaan oka kaayyatanii waraana islaamaa dirraan deemanii obaasan dirree jihaadaan rasuula keenyaa wajjin jihaada 8 bobbaate duula 8 duulte dubartii taate ashaaraa bareedduu nu lafa keessa. Yaa ummaa tiyyaati hoo ilmaaniif maal dhiifte? Maal dhiiftanii deemuu deemtan mee faana ilmaan irra deeman? Kuni dhaamsa kiyya obboleessa kiyya namayyuu bakka kana gadi qabee haa laalu. Al-aamaalu al-mubaarak allatii satastamirru bihaa ajruk ba'da mawtik. Sadaqatul jaariyaa takka mee tan boru addan cinne egaati qabrii deemte sheeriin sawaaba isii tan sii deemtu maal lafa keesse mee obboleessa kiyya? Mee maal lafa keesse yaa obboleettii tiyya? Kan musliman allamta obboleessa kiyya islaama meeqa barsiiste? Imaam al-Bukhaarii rahmatullahi alayhi seenaa isaaniitiin nu barsiisaa jiran har'a. Imaamu Muslim walqaadii Abuu Yuusuf obboleessoo sahaab warri taabiyyootaa gurguddaan kun hundi isaanii seenaa isaanii lafa nuu kaayanii deeman. Arra seenaa isaanii irra deemurru jirra obboleeyso. Faxxaru taariikh alladhiina sana'u taariikh, warri gartee taariikha kalaqanii deeman. Sanuu yatiima ka akka Imaamu Shaafi'i, ka akka Imaamu Maalik, ka akka Imaamu Hanafi, gurguddaan kun hundi isaa, hattaa Imaamu Ahli Sunnati wal Jamaa Imaamu Ahmad bin Hanbal alayhi rahmatullah, aalimni guddaan kun haati isaa sadaqaadhaani majliisa nafayxee ifii dukkana teeysee ifa aalama kanaaf gadhiifte obboleeyso. Maali isiin san? Asara bareedaa akka gartee ilmi isii irra deemuuf jecha akkasin laffaatee beekadhu. Hulaa namaa irra deemte osoo hin jaalatin harmeen san. Yaa warra Rabbii na sadaqadhaa jette ilmii Rabbiitiif jecha. Gadi qabi ilaali irra deemu. Hanga naafi ati diin kanaaf wareegama kafalu jiru, hanga dubartoonni gartee taabi'iyyoota wareega kafalan obboleessa. Karaa isaan Rabbi nu haa dachaasu ummata keenya. Kam taa'iban ilaa tariiqil haqqi hadayt. Nama meeqa barsiifte meeti? Ustaaddeen keenya ka'iimoo galatooma. Ustaaddan ardii irra qaraasisu jirtan galatooma. Nama meeqa qaraasisu jirtan, jazaakumullahu khayran. Ni garra, ni dhageenya duba. Ni garra, ni dhageenya. Naaf galatooma, fajazaakumul janna. Jazaan keessan jannata ta'uudhaaf ta'a. Yaa ulamaa islaamaa naa galatooma. Fajazaakumul janna. كمثل الشيخ مهندس الفقيه الشيخ آدم تولا عليه رحمة الله، akka abbaa keenya itti tumamee itti rakkate ilmaan isaa kadhachuu mudatan, duniyaarraa cufatee maaddaa haraashii akka biyyaatti ashaaraa nuu kaayee deeme duba. Sheekh Aadam maqaa isaa kaayee deeme duba, maqaa isaa kaayee deeme. Sheekan keenya warri diin kanaaf biyyaa baanii diin kanaaf jecha biyya galan kan seenaan himu meeqaantami, warra lubbuun jiruu fi kan dabrees, fajazaakumul janna, jazaan keessan jannata ta'a. Yaa du'aata islaamaa, fajazaakumul janna. Rabbiif jecha lallabdan, Rabbiif jecha iyyitan, jazaan keessan jannata ta'a. Ati muslima meeqa kan ati barsiifte? Nama meeqa katabi duba obboleessa kiyya? Nama meeqa kan ati gartee tawbachiifte mee abbaa kiyya? Yaa warra da'awaaf biyyarra yaa'u, fajazaakumul janna, jazaan keessan jannata. Yaa warra mana farshoo seenee nama fuudhu, fajazaakumul janna, jazaan keessan jannata. Duba obboleessa kiyya, obboleettiiti, nama meeqa kan ati qajeelchite mee? Yaa warra social mediaan da'awaa godhu, fajazaakumul janna, jazaan keessan jannata haa ta'u. Nama meeqa kan ati gara islaminaa nuu fidde duba obboleessa kiyya? Kam hadiisan an rasuulillaahi ballagta? Hadiisa nabii meeqan ummataan geeysame? Hadiisa nabii keenyaa ka sababa aduwwiitiin dhokate meeqa dirratti baaftee arraan tan obboleessa kiyya? Kam garasan garrasta? Unkura meeqa gadhaabde ati arraan tana unkura diin islaam? Kam biiran hafarta? Yaa abbaa kiyya, eela qottee gartee warri karaa yaa'u dhugu ni qabda. Eera gartee ummanni sadaqaa ummataatiif jecha qopheessite ni qabda. Yoo qabaatte waa tolte. Yaa warra karaarraa bishaan nama obaasu, fajazaakumul janna, jazaan keessan jannata haa ta'u duba obboleeyyan kiyya, obboleessa kiyya, obboleettiti. Kam masjidan banayt? Masjida meeqa jaarte arraan tana? Ashaaraa ka ilmaan keenya laalan abbaa kiyyaa jaare janii, allahu akbar, ni qabdaa masjida jaarte abbaa kiyyaa kannate waan janta ilmaan keef dura laalan takka ni qabda. Ashaaraadhaa naa qabadhu duba, isiin san ashaaraa naa qabadhu. Masjida abbaan kiyya jaare jechuun waa taphaa miti. Masjida gartee obboleessi kiyyaa jaareettee gartee namniif dura laalu tokko waa taphaa miti. Masjida kana ummaatiyyaa kadhate jee kashabaamniif dura laalu waa taphaa miti, beekadhu. Kam sadaqatan jaariyan ajrayta? Sadaqatul jaariyaa tan gartee abaluu kannate jaan takka ni qabda. Meeqa yoo qabaattees obboleesso, fuulduree isaatti Rabbi siinaa milkeessu, akkasin naa qabadhu. Ibaadallah, بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.